قنام بلتون نورمو سبابا دولك انداهي دتون نفان نورمي عرطي بانانين كيف كبين نيسان رابوكا فماني مغالا شامبوك وبسي فماني جران يكينا موما قردان نيسان رترا وطموفيم أمسرا كول فاتاكي سجراجو هماتوم مان قدون نكونين فيديو غباب دو مرسالي حواسوما قبانان عجر تتوكو رتيا كهيماني تيم عجيجا سامجا في دراراك سماس بوكاتين كان نيسان رترا وطين سبابا اورمو تانكو فافيم ومنو نفانو دانكا چهون ارمي آلت آج ابساني لبودا اماني حادولي في درگ گوتت دو گلافت جو هماتو مان قدون نکونيم مان قدون ارمو امي ماول رقو اساني هماتو توقم و گوتت درا سبب هونگيتين هرگ بها گارا ملتا رابق آفامون قدنا حرو قدرو واللگانا جارتكا جارتكي سقبسي فماني ترو هموم ارگسي لفقون نارگ چون قطتاني حرسي ساني رجرا چاترو کاني مان قدون ارمو کن مسين سماتي ساني كيسا گويا تو قطم لبونا ما قد علما هم نو تفان نو تين اجي فموم امام مالو لا ساني هموم نهما تو قد نما قد علما نبوا غتن نما قد علما غرما تو قد وغالا ما في باتي سديت ميگا بيار رايا الو نيغا نمو غارا بلتات رر گيبا اكاد دبو غا امو برنا وچين وغالا ما في جا سديت وانك ادي رو ام وغارم تشول لونكو جان لا فودا دجو لازم كي جما في غات دوبر اوبس اوبس يا سيدي سلاك بيجي كبيني افيفي كابيني جالان هو اللوني في بوشاين يدون سامامو مي جالاكو بچو كان دمبتان قنام بلاكون كابيني افيفي جولن تدون اللي اجولن كينيام كابيني اتشن بيجدد كابدوم جولن رغاف جدد امني هوران نهون دو برد بدي فمي جراجران قنام بطوت ورمو سبب حال الله هو تفانو تيم بقافة من جدود آمان قدون كامبراز كابيني ساني برمداو في نمو نهدون سام براجي فموهي منيم ساني نمو راسا ولن قدون ماتيم بطاني شامبو بوفتاني جراجران وانت ستتعدى جنوبك وانت تقلنا باتو تقرش بارسني وانت تقلنا باتو تقرش بارسني وانت تقلنا باتو يكينا مو ماول فاتان اسان رت راوتوس مو تم ماستين ابل مرگنا مو ماهن کماتي بر مننا قد افكين جره من کو نامبلتون نيكونيم آنا جار دگا جار تيم خورو بلوك امورو في مغالا وانت تقوى كاليبوم حروم في طباق قوش دمان قوتو مان قوتو تبقا فمني تيجروم با اني نمو تا قدنا خورو قدروف واللقا بها كيسا بقا فمني نمو تا كوم دبافوري قولتو ارميا ميديا نيتور كيو ديفتي تيجرام بقاتو نيورو مو مغالا شامبو جران كنين نمو تا دونفا في والدالي سيفيكي اددام كرگار سمن آن تايسان افتايسا جران غلطي فتنم اما ساكايسان برنابتن افقافتني تيجروم فن فنين ان ارو رمياتم تيسومو تما فرالا في قمت افريكاتم ارمونا مومر قبو مارا قباجد ان هايون ارمو دكتور سين كدير فن فنين قبسم ارمو تولما تنغنماتي وانتاتف قاف فن ارمون فن فنين رتقبوم قاف فيا قافيم سيرواته دكتور بيانا صوبا دبتن جروم انگو نبلس اگننا گفتو لیسانی مفچی سو دیداف میر گورمون فن فن نی رتکا بکا بچی سو را بکتن اس جدن گفن فن فن نی فرمون گفن ارمو فرمون اکن جدن دکتر بیان ارمون براموتما ملیلکی راکا ایم لفا بلسما والکتما میر گوفین اف بلچو فی میر گبا بی یمان ابیوان تیف دیب سے گم فچو تیسا کا بچی سا جدن افانو جی مگلا فن فن نی افان ارمو اکتا ام سیرا باسانی مرتیس سو کبکن جدن دکتر مزفن ابدیم اکا ارمیاتیس امام من افانی حاران دغیرو اکا کبرو بطن غافي فين فيني اورموف ديبسون وانت مرتي ساتيف امباير بيتي سن اومو كيستيم فين فيني جدو غلي فچو دان كوتالي بيتي اندما قبچا وان تراني في جدان لما فامو فين فينين هاندور اورميا وان تاتيف تو دبتن فين فينين اورمو تقرا بو قفته بلتم هر امقا وركابتين يا ماما جرتس جدان جروم اتانسي ددبن اورمون قبون كاسو بربادا كان جدان دكتور ماسفين ابديم فين فينين تيسو موتما فرالا في مغالا غدتي اورميا ارغتاتيم
caffeen oromiyaa waggaa 30 kana guutuu hanga har'aatti imaammata magaalaan finfinnee oromiyaa jalatti ittiin bultu qopheessuu dadhabuunsaa dadhabbina guddaa ta'uu dubbatan. Har'as taanaan borus taanaan hanga oromoon abbaa biyyummaasaa finfinnee irratti hin mirkaneeffannetti qabsoon oromoo galmagee jechuun rakkisaa ta'uu himan. Biyyoota addunyaa kana keessatti magaalas ta'e lafti uummanni tokko afaan isaatiin baratee keessatti wal barsiisuu dhoowwame finfinnee qofaa jedhan. Finfinnee kun maaliifitti seentiraalii ta'e yoo jenne impaayera sana huumuu keessatti gaarisan siiti yookaan immoo duraan dursee kan isaan qabatanii irraa utaalanii biyyoota Oromoo hunda biyyoota kibba keessa jiran hunda isaanii ittiin booji'an magaalaa sana irrattidha. Magaalaa sana magaalaa Oromoon irra qubatee ture buqqisanii isaan yeroo dhaaban sana amma yoo dhattanii ilaaltanii Dajjaa Shuubee Safar, Fitawraarii Gabriyyee Safar, Abbaa Korraan Safar warruma nafxanyoota geggeessaa turanii waamama gandisuun. Amma maqaa xaaliyaaniin dhuftee kaasaanchiis maal jettee amma isheen hin moggaasneetti markaatu jettee amma isheen hin moggaasneetti nafxanyoota dura Oromoo irratti bobba'aniiti geggeeffamaa qubannaa isaaniiti. Isa booddee magaalaa kana yeroo ijaaranii uummatoota garboonfataniinidha kan isaan ijaaranii. Kana beekuun nurra jiraa. Oromoon amma magaalaa sana keessatti deebisee akkuma sila jedhame abbaa biyyummaa isaa hin mirkaneeffanneetti eessayyuu ga'uu hin dandeenyu. Qabsoon keenyas fiixaan ba'eera jennee haasa'uu hin dandeenyu. Kanarratti wanta takka yeroo baay'ee kan dagatamu tokkotu jira. Kunis dadhabina Oromoon qabdudha. Kaapitaal siitii federaalaa duwwaa osoo hin ta'in kaapitaal siitii Oromiyaati. Infaakt konstituushinii sana namni qajeeltootti hubate teessoo federaalaadha malee teessoo federaalaadha. Federaalaa fi mootummaa Oromiyaatu akka kennettidha kan hin hubadhu konstituushinii sana interpireetii godhe onaan jettan. Wanti hafee jiru caffeen Oromiyaa Finfinnee keessatti magaalaa guddittii Oromiyaa dheedhee murteesse poolisii magaalaan sun Oromiyaa keessatti bultu tokkollee qopheessuu dadhabuusaa waggaa 30 kanaa dadhabbinadha. Arras dadhabbina jirudha. Kanaafidha qabsoon kunis kan itti fufaa jiru. Karaa gara biraa Finfinnee kana akkamittiiniti akka inni caccabaa jiru akka inni Oromoo irraa buqqisaa adeemaa jiru kan nu agarsiisu gaafuma magaalaan kun chaartaraanii eega heerri sun ba'ee booddee dhaabbattu magaalaa sana dur bara dargii kafatanyaa 25 jechuun about 22,000 hektaarii kan hin caalletu isuma dura yeroo ba'u gabaree maabar yookaan qabalee gabaree maabar jedhamee kan waamamu 23 fuudhanii magaalaa sana jalatti chaartarii sanaan gashan. Isaan calqabe weerarri lafaa Oromiyaa irratti kan ammaan tana kan nuyi arginu harka lama ballatteetti kan jennee irraa haasofnu ammas illee yooma kana daangaa goona jedhanii kan isaan ittiin adeemanii kan inni nu agarsiisu namoonni keenya cal jedhanii ilaalu akkuma Dr. Hussein jedhe. Finfinnee keessatti saboota birootum afaan keenyan barachuutu nurra jira jedhee gaafachuu qaba malee Oromoon lafa isaa irratti afaan ofiitiin barachuuf gaaffii dhiheessuun irra hin jiraatu jedhan. Sabaa fi sablammoonni magaalaa Finfinnees ta'ee Oromiyaa keessa jiraatan mirga ofiin of bulchuu ni qabaatu kan jedhan Dr. Masfin garuu imaammata Oromiyaa baafatteen buluutum irra jiraata jedhan. Sirna bilxiginnaa keessatti jibbansi Oromoof qaban keessumaa Oromoon magaalaa Finfinnee keessa kan jiraanne dhiibban taasifamu roodmaappii geggeessitoonni Izeemaa Itoophiyaa duulattii deebisuuf muummicha ministeeraatiif laachuun wajjin hojjechaa jiran irraa maddaa jedhan Dr. Bayaan Asoobaa. Finfinnee keessa jibbansi Oromoodhaa amma akkatti bal'ate. Oromiyaa keessatti bal'ate. Oromoon amma mirga Finfinnee keessa jiraachuu Oromummaadhaan maalummaa isaa calaqqisee jiraachuu hamma shororkaa'otu akka ga'ee jira. Maaliif? Gaafa bittaa EPRDF TPLF ganna 27 openly ifatti akkatti farra Oromoo, farra maalummaa Oromoo, farra afaan Oromoo sochiin jaampi hin mul'attu turte. Amma hoo maaliif? Reefu Dr. Masfin tuqee jira. Gaafi kana baay'ee of gaafachuu qabna.
wanni kana deemaa jiruuf akeeka roadmaappii warri gimboos saban warri izeemaa muummicha ministeraatiif kenne akeeka Itoophiyaa duulatti deebisu. Finfinneen seenanis ta'een seeran kan Oromoo ta'u Oromoonni sirnicha keessa jiran ifatti gabbanii dubbachuu akka qaban Dr. Hussein Kadir dhaamanii jiru. Miseensonni paarlaamaa Itoophiyaa namoota uummataan filatamanii uummata bakka bu'an osoo hin taane bakka buutota paartiitii jedhan Dr. Masfin. Kana mataan bilisigannaa Abiyyi Ahmed ifatti dubbateera kan jedhan Dr. Masfin muummichi ministeeraa miseensota paarlaamaatiin isin fidee kanas isin kaa'een paartii keenya malee uummataa miti akka jedheen eeran. Tibbanaa miseensonni paarlaamaa sarbamaa namoomaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru furuuf ibsi isaan baafatan sun yoo dhuguma kan isaanii ta'e waan jajjabeeffamuu qabuudha kan jedhan hayyoonni kunneen dhaabaa jedhamaniif dhaabuu akka hin qabne ibsan. Namni dhugumaan uummata isaatiif nan dubbadha jedhee kutate wareegama barbaachisu hundumaa kaffaluuf of qopheessu akka qabus dubbatanii jiru. Wayitti Oromoon harkaa fi harma murarraa gara morma muraatti ce'e kanatti dhugaa Oromoo dubbachuun waan nama boonsudha malee waan duubatti nama deebisuu mitis jedhanii jiru. Fakkeessanis ta'u teessoo maqaa Oromootiin irra teessan sana dhimmatti baatanii dhugaa uummata kanaa yoo hin dubbanne achirra taa'uun keessan gatii homaatu hin qabus jedhanii jiru. Bakka bu'aan uummataa tokkoon itti gaafatamummaan isaa uummata isa filate heera biyyattii fi sammuu isaatiif kan jedhan Dr. Hussein afaan luugamamanii taa'uun garuu teessoo duwwaan garaagarummaa akka hin qabne himan. Wayitti Oromoon mormaa citaa ibiddaan gubachaa drooniin boombiin akka bokkaatti roobaa jiru kanatti qaamni uummataan bakka bu'e jedhu kamuu cal'isuun qaanii guddaa akka ta'e dubbatanii jiru. Paarlaamaan Itoophiyaa amma jiru paarlaamaa bara mootummaa Hayila Sillaaseetii gadi kan jedhan Dr. Bayaan miseensonni paarlaamaa amma waan muummichi ministeeraa jedhu harka dhayanii mirkaneessuu qofaa jedhan. Jechan suu kanneessan cabiinsi daangaa buqqaatii fi haalonni hammaatoon amma Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiran wallaggaa fi giddugaleessa Oromiyaa keessatti qofa hin dhaabbatu kan jedhan Dr. Hussein Kadir. Poolisii Oromiyaa dhalattoota Oromoo miseensota raayyaa ittisa biyyaas keessatti argaman dabalatee uummanni Oromoo marti tokkummaan dura dhaabbachuu fi ofirraa ittisuun dirqama yeroon gaafattuudha jedhan.